Kakalee maal jaa? Ee naafi nama jidduu hiiqanii waliin nu dhiisuu jee Qureeshiin kadeemu wajjin haan loluu dhiiftee. Yoon ganda san firraa moo'e achi booda faatiin tafsiiliyyaadhaaf fa'in shaa'uu yadkhuluuna fiimaa dakhala fiihi naas fudhan dhufanii islaamaan. Wa illaa yoon mo'achuu baadhee an kufe hafuuraa fudhatan jee irraa du'e hafuuraa fudhate raahaat jiraatanii. Haaya. فقال عمر بن الخطاب Bal qad ajaznaa lakaan sii guunneen tanuma Umar eenyuuti gurbaati. Sinii guunnee jeen mikras. Guunneen isaanii beekadhu gaa duubi akkas taatu maaliif hin dhiisiniif jennaan hidhiisuufiif hin jenne isaan. Azaabuma irraa laaffisuu hidhaa fi akkana quranyaanii tumuu tana tanuma guutanii malee isa jala deemuu guutuudhaaf miti. Haaya. فقال عمر بن الخطاب فقال نجي عمر بن الخطاب جيني فأتيت نبي الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نين دفه جيني نجي نجي ألست نبي الله حقا؟ الله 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 ألست نبي الله حقا ساتي كن نبي ربي خدوغا سنين تاني جيني قال بلى. eeyyee annabuma dhugaasani. قلت Nin jee ni jee. لسنا على الحق Nutiin kun ka islaamaa qarran jirru hijeeni. كنا على الباطل. Adawwiin mushrikaatun baaxilarra hin jirtu hijeeni. قال بلى. Eeyyee ni jirra nutis adawwiin baaxilumarra jirti jeen nabiinis. Qultu nin jee ni jee. الدنية. Falima nucuxaa mee maaliif kan namna gaa? الدنية. Jalee haalaa kana mee maaliif kan namnaa jeeboo ka isin jala deemu. Haadha akkami jalee haalaa kana kan namna jee hoggaa sharxii tana nu goosisan ka isinirraa dhufe haa kara fedhe deemu fedhu haa kafru ka nurraa achi deemu immoo akka isinitti hin dhufne jechuun tun miidhaadha jalee haalaati akkami jalee haalaa tana kan namna jeeni boo. في ديننا. في ديننا diin keenya caalaa kana keessatti jeeni izan eega akkana taate jeen duuba qaala ni jee jee. رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam inni rasuulullah an ergaa rabbiiti jeeni awwaa rabbii kiyyan khilaafu isumaatu akkanan naa dhiise. وهو ناصري. Oo naasirii inni nuuna gargaara sabbaraadha jeen boo. قلت Nin jee jee boo marammaas. أوليس كنت تحدثنا Sa'atummaan nuun himne hijeeni. أن صلاة البيت Nutiin kun beeytii maqqaa ganaa dhadhaquu teenyaa lafa dura nuun himne hijeeni. Gana xawaafuu teenyaa jettee ati nuun himne hijeeni. Laqad laal ammaan tana hijeeni. ستدخلون المسجد الحرام آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. مسجد الحرام seenuu teessan آمنين nagee taatanii محلقين رؤوسكم mataa saaddattanii ji'ee quraanaa rabbiin لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين ji'eeti tana quba qabaami umarii fi nabiinis waliin ati amma dura akkana beeytii dhaynee mataa saaddannee achi keessa shirjennee galanuun hin jennee jeen. قال بلى. Eesiin jee jeeni. أخبرتك أن ناتي الأعمى. Duuba baranuma dhaynaa siin je'ee hijeeni dhaquun dhaquudha wayin arra dhayna siin je'ee je arra feedhu nu hambisan kunooyi. قال قلت لا. Lakkiin jeeni qaala ni jee jeeni. وإنك آتي ati dhaquuf teessa hayyaatiin jeen duuba xawaafuuniif teessa fuula dura jeeni. قال qaala ni jee jiraawiin. فأتيت أبا بكر. قال عمر عمر ni jee فأتيت أبا بكر أبaa bakrittiin dhaqe jeeni amma bar quubsuu diddeettun karaa Abuu Bakrii kute ammaas wama tanaan gaafadha jee mee silaa karraa olii bira dhaqanii mee garaadheef dadhabe haala kana fudhachuu Umar ni beeytaa miree jeeyinaa jabaa onneen isaa jabduudha fudhachuma dadhabe jechuu haala hamaa kana laal zulmii qureeshotaa kana fudhachuma dadhabeeti ka'e Abuu Bakrii bira kute ammaas rasuula irraa afaan dhabnaan yoo rabbiin asii maanii waa dhiirochiis deebi'anii walii waliif taanee ammaatti deebinee rasuullee eeyyame jechuu barbaadu hunda boolleeni. فقلت يا أبا بكر. Yaa Abaa Bakriitiin jeeni. ليس هذا نبي الله حقا؟ Sa inni nuti jala yaanu kun nabii rabbii kanuma dhugaa sanii miti. قال بلى. Eeyyee naan jee duuba nin jeen. ألسنا على الحق؟ Sanutiin kun haqarra hin jirru hin jeeni. على الباطل؟ Adowwoonni keenya baaxilarra hin jiranii. قال بلى. Eeyyee jee. Nin jeeni jee. ولمن أوتي التنية؟ Akkas taatu maaliif jalee haalaa kannamnaa? في ديننا إذا. Diin keenya keessatti akkas taate jeen duuba. قال أيها الرجل. Qaala Abuu Bakriin ni je'e. أيها الرجل. Eeyyi yaa gurba. إنه لرسول الله. Sallallahu alaihi wasallam bar inni ergaa rabbiiti jeeni. ليس يعصي ربه. Waa rabbii isaa khilaaf hin taane jeeni. وهو ناصره. Rabbiinuu gargaaraa isaati. Mee akkatti Abuu Bakrii fi Rasuulli wal qaxxaman gartee? فاستمسك. ولهذا يقول سدوا أني كل خوخة غير خوخة أبي بكر فضا أبو بكر ملي تكلين الراجل شفاتا نفجا بري. فاستمسك بغرزي. فاستمسك جنان قبض جيني بخرزه فانا سا قبض جيني فانا سا قبض جل ديمي جين دوبا. والله إنه على الحق. والله ربي كهد رسول أقر جرى جيني. قلت. ننجي جيبو مس. ليس كان يحدثنا. هاي أما درا نوي من جرو نبين كنيا خن. أن سنات البيت. Beeytii makkaa dhaynee xawaafuu teenyaa jeeni. قال بلى. Eekaaboo nuu himee jira jeen Abuu Bakris. Hay hal akhbaraka sitti hime. أنك تأتي الأعمى. Barana dhayxaadha sii himee jeeni. لا. Lakkee waan aan himne jeetiin irraa قال فإنك usee. آتي. Maal taatee gurbaa dhaquuf teessaa jeen hime. Dhayxeen naanna'uunii teessaa hin rakkatin jeen duuba. Umariin ni jee jeeni. فعملت لذلك. Eegas boodaa jaabar faamiltu niin dalagee lizaalika dura dhaabbannaan gaafas jara kana dura dhaabbadhee jecha jeeni. Amaalan dalagaa hedduudhaan khayrii irraa dalagee jeeboo akka rabbi diliin irraa sattaru jee. قال. Qaala ni jee. لما فرغ من قضية الكتاب. Ayaadha min ataaqatiin gabra bilisoomsuu fi waan addaa kanaati dalagee jee duuba laalammaa. Qaala ni jee jee. لما فرغ من قضية الكتاب. Hogguma falammaa faraga hogguma raawwatee je min qadiyyatil kitaabi hayaadha dhimma gartee maantana waraqaa barreessuurraa hogguma raawwatee je. قال رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam rasuula rabbiini jee jeeni. لأصحابي. ما زلت أتصدق وأصوم وأصلي جلال صدقتين صومني صلاتي قبرات بلسونسا مخافة كلامي الذي تكلمت به دبين قافة درة أبد سنين يجيبو أعتقد بسبب ذلك رقابا وصمت ظهرا الحديث ولم يكن هذا شكا في الدين دين شكو آفهم بل ليقف على الحكمة في القضية وتنكشف عنه الشبهات في شبهما الرافو أمو فكانت تتافت ملي إنكار نبيتي في متي بيخ عمرين جيا. لما فرغ من قضية الكتاب. فلما فرغ حكم نبي راوته من قضية الكتاب نما غرتي بري سودا را ورقا رارا. قال رسول الله. صلى الله عليه وسلم ارغا ربي نجيجني. أصحابي. لأصحابي أصحاب ساتين جيني قوموا خانون جيني فنهاروا أسمى ققلا دجيني بو مكة زيني بيكدو مغا مكة جرت أسبيكنا غرو جرامي آه اه. ثم أهلكوا. ثم متى ساددا دجيني. قال. Nabiin gaalaa waatimul hajja wal umrata guuttadhaa jee mireetti seene hidhatanii eega hidhatan nama guuttatan jechuun dhiisa waa takkalleedha. قال. Qaalani jee jee. والله ما قام منهم رجل. Nam tokkollee waa lafaa ka'een dalayne jeeni. قال ذلك ثلاث مرات. Hanga nabiin taraa sadi bookaa haaddadha gurra'a hanga juutti. فلما لم يكن منهم أحد. Yogguma nam tokkollee laf akka numa shakkanii haa umraan bakkitti dalagamtu achi moggaa gandaatti maal goona jaaniiti bar. فلما لم يكن منهم أحد. Hogguma nam tokkollee lafaa ka'uu dide jeeni. دخل على أم سلمة. Aaree ummi salamaa irratti ol seene jeeni. فذكر لها. Itti hime dubbii isa mudate jeeni. ما من الناس. Waan namarraa qunnamee gandi kadhanaan jaanii barra jeeni. أم سلمة. Ummi salamaan ni jetteeni jeeni. Yaa nabii rabbii ذلك. akka gandi qalanii mataa haddatanii deeman barbaadda. اخرجوا. Teetumaa gabbahi. ثم لا تكلم أحدا. Nam tokkolleen dubbisinii. منهم كلمة. Jecha takka namatti hin himiniiti. لا تنهار بدنك. Hanga teetii qaltutti jeeni. Hanga nama sirraa ciru yaamtutti jeeni. ذلك. Haa sirraa haaduu jeeni boo. Akkasuma gabbayeeti jeeni. تكلم أحدا منهم. Nam tokkolleen dubbifne saabotarraa. حتى. فعل ذلك. Amma ifii haddatee qalutti jeen duba gaala isaanii qale jee. ودعا هالكه. Wada'aan yaame haaliqa'u nama isarraa haadu jeeni. Akkasitti irraa haade jeen duba. Hogguma san irraa harkan jeeni. Qaamuu lafaa ka'anii oriyan qalmaa fi haaddannaadhatti jeeni. Ni qaqqalan jeeni. وجعل بعضهم يهلك بعضا. Namuu walirraa haadu seeni jeewo. حتى كاد بعضهم Hamma dhiyaatu gariin isaanii jeeni. بعضا. Garii gartee maantana hunoo wal gatuudhatti jeeni. Takkaa yaqtulu baadan yuqaatilu baadan gariidhaan loluudhatti jeeni. Ayaadha. Amman jennaan ammaan tana yaadaaf jecha jeeni. Akkanaa jechuudha jeeni walaalammayaa. Maal jettee boo? من شدة الازديام يقتل أجيس بعضهم بعضا غري من شدة الازديام ركني جبا تور رايجو غمن يادو داف يادو حالتان غمن أجل يادو تيف على عدم مبادرة الامتثال أمر رسول الله سنجل بوتمو ديدو أنك دراسا سنرى يادو حالتانيني الرول قتو دياتن جي والركزنين رجو أنا الآن. ثم جاءه نسوة مؤمنات. Eeganaa dubartiin muumintootaan dhufan jeeyyaa. فأنزل الله تعالى. بعد ذلك في أثناء الصلح يجمع ملك غافا خنا متيولي akkasi dhume hadiisni utee biyyaadhaa gaaboola akkasitti nama waaddatanii umraadhaas achumatti hiikkatanii amata dhufu qadaa baafne je'anii kara galaa dacha'anii galan jechumma akkasitti achi booda xiqqo turan amma kun hadiisa birooti turaniiti ganda makkaatii dubartoonni jaarsi biraa gartee ganda golaanee jiruu fi ta gandi ganda kafree tattaa'u jiru ta islaamummaa feete gandaa baddee makkaa dhufte madiinaa. فأنزل الله تعالى. Aboo rabbiin ni buuse jeeni. Yaa warra rabbi amane. إذا جاءكم المؤمنات. Dubartittiin muuminaa yoggaa isin dubartoonni muuminaa yoggaa isin dhufan jeeni. مهاجرات. Muhaajiraatiin gandaa godaantuu haala taateen jeeni. فامتحنوهن. Mokkoraa laalaadhaa daftanii gartee maantana imaanarraan qeebalinaadha jeeni. Akka qalbiin isaaniitis afaanii waan jaan kana dhugaadhaa laalaadhaa fatanaa laalaadha jeeboo laal. Fakkaan rasuulli akkasii yamta'inuunna bilhalifi ni kakachiisa. Wan nazari fil amaaraati mallattoo adda addaati laalaa jeeboo isaan irratti jaarsuma jibbuudhaaf dhufte moo gandaa jaarsaa wal lolaan dhufte moo sirra fuunaan dhufte moo kophaa diruun barbaaddadha jettee takkaa hoo jaarsaa se'an fariirsee jalaa baddee deemu jirta moo jedhanii adda baafachiisanii iimaanumaan manaa si baase jedhanii akkasi gaafatan jeeboo. حتى بلغ. Maaliif muuminaati jeen yaamne amantee gandaa baate? Gaafa san moo gaafa san gaa waan isaan keessa beeku jecha ja'an tanawa rabbii waan keessa beeku jecha ja'an kaa. حتى بلغ. Ee muuminaatiin jeen tana ee maaliif ni beekaamii keessa isaanii beeka. Ee imaannimmaas itlaaqa godhama alal islaami wal imaan irrattis ni jirti kaa akkasitti ni jirti milachuuttu. حتى بلغ الكواكب. Hattaa balaga jennaan amma ga'utti oofi walaa tumsikuuhunna dubartootan qabatina bi'isamil kawaafiri niqaa kaafiraa ka gaafa duraa ganda dhiiftanii biraa yaatanii amantan saniin har'a hoggaa isaan dhuften qabatinaadhaa jeemboo. فطلق عمر يومئذ. بما تعتصم به الكافرات من عقد ونسب والمراد نهي المؤمنين على المقام على نكاح المشركات والله أعلم بإيمانهن. فطلق عمر عمرني خويا سنجيري دبرتي لما يخجيني تقاف شركي سافتات جيني تكاسيداني فود جيني معاوية المابي سفياني فود تاني صفواني فود جيني صلى الله عليه وسلم غنا نبي نديبي جيني gara madiinaa deebi'ee jee nabiin. Ee xallaqa Umaru yaa yooma isin qariiba tahuu jeeni. Silaa amantiin wadda kuttee maal irraa haadha Abdullaa tana bara haadha Abdullaa Umar tana faadha tanni irra suni. Haadha. Yaa boo Abu Basiir balaadhaa ha gaafattoo ha Abu Basiir isa kun sun kam Abu Jandali sun Abu Jandalii mi ha biroo dhufuu ta'a ammaan tana laal ha ibidda yaafate shiifa yaafate akka ajaa'ibaa. فجاءه أبو بصير. Araaruma kana keessa Abuu Basiir dhufe jeebo. رجل من قريش. Gurbaa warra Qureeshiiti jeeni. Haala Islaamateen dhufe jeeni. أرسلوا في طلبه. Faana isaanii ergan barbaada. Aboo gaa kutee Abuu Basiiri. Madiinaan ba'ee Rasuula biraati. Ahaddii teenya ta gaafattoo san deemaatii Rasuula irraa nuun fuudhaa qaallicha fuudhaa fidaa namni tokko tokko yoo kan amma gadhiifnee jalaa hafne boru ka biroo yaa'a kaantu yaa'a kaana yaa'a. Kanaafuu qabee hadhamee hidhamee fidaa jedhanii nam lama wotaaddara laassee fi ajaa'ibaatti godhanii erganii. Faqaaluu ni jaan dhaqanii jeeni. Ahaddii gaafattoo nuu gootee irratti araara walii buufne yaadadhu. Akkasi gurbaa nuu kanni jaan nabiini dhaqee kanneefi gaaboo. Deemaa fudhadhaa jeen jeeboo fudhatanii kutanii kaaboo. Jara lamaan ergaman san inni kanne Abuu Basiir jeeni. Fuudhanii bahatanii gara Makkaatti jeeni. Zululeyfaa Madiinaa irraa hin fagaanne bar Zululeyfaan amma laal dirree xayyaaraa tanaa fi kombolcha kanarra hin fagaattu Zululeyfaa fi baqattoota ni jidduun. Hanguma dirree xayyaaraatiif as takka akkanaas yaa'aniin jechuun Makkatti achi galchuudha aboo. Fanazaluu jennaan ni qubatan jeeni. Timira isaanii tokko nyaachuu jecha bakka takka gad taa'an jeeni. Qanqalloos fudhatanii yaanii miree qoshoroodhaa bar timirri gaafa san. Abuu Basiiriin ni jee qaalichi haayilii fixe. Tokkoo jara lamaaniitiin Rabbiin kakadhe. Way seefii tee tana numa bareeddi jeeni jee. Way jayyidan bareedduu ta'uudhaan harka akkam jee jee. Kun as luqqaafatee laattiyyaas jeeni jeeboo. Jee jeeboo ammaas inninis. Faqaalani jeen ajaal na'am eeyyee jeeni. Innahu lajayyidun inni bareedaadha jeen duba. Laqad jarrabtu bii dhugaa laaleetiin jiraa bara ajaa'ibaa jee jee. Ammaas laaleetiin jira jeeni. Abuu Basir ni jee jee. Ajaa'iba na taatee mee maal as kan inni laalaa jeeni jee. Itti as kenneemii mijjeeffateetuma jee. Irraa fuudhee jee fadarabahu mormarti gad lakkisee jee. Aboochitti itti deddeebisee jee. Attaa barada jennaan attaa maata jeeni. Hammachuma qoomamutti jeen duuba. Kun dheefarra kaa'ee jeeboo. Hanga Madiinaa dhaqutti bakka Rasuulli irraa reefuun tana ka'e. Afuufeeti odumatti afuufuu qanqalloo wantaatu annaasiif darbee afuufee nabi biraan ba'e gaaboo. Fadakalal masjida kophee masjidattiif darbe jeeboo. Ya'duu jennaan ka fiigu haala tahee ni jeeyya. Sallallahu alaihi wasallam ergaan rabbii ni jee jeeni. Waytii gurbaa ijaan harka akkana fiigu jee gara masgidaa. Yaa boo qaalicha laqad ra'aa haazaa zu'ran kun wama nama rifachiisuu isa qunname jee jee. Laqad ra'aa ni arkee haazaa gurbaan kun zu'ra waan nama rifachiisu arkee kan fiigaa waatu duuba jira fakkaatti jeen duuba. Sallallahu alaihi wasallam. Hogguma nabi bira ga'ee gurbaan jeeni. Qaala ni jeen nabiidhaan. Qutila saahibayya saahibii saahibni kiyya qoomame. Kunoo anis ajjeefamuuf hin deemaa na jala jiraa jee jeeboo. Abuu Basiir kunoo jala fiigaa dhufe jeeni. Allah yaa nabii rabbii jeeni jee. Rabbiin aaddii tee sii guute atis firraa na galchite gandatti. Ati isaanin na deebisuu barbaadde. Rabbiin na jaa na baaseetiin dhufe. Sallallahu alaihi wasallam nabiin rabbiin jeeni. Weyla ummahu jeeni. Weyla ummii jee. Aboo badde jeeni. Ati qabsiisaa lolaati addii siin nu diige. Ati qabsiisaa lolaa nu taate jeen kheyrumaa keessa jira gaayi. Weyla ummii jechuun akkuma sakilatka ummuka jechuudhaati. Waan rakkoo qabaatii miti, waa abaarsaa miti. Wayla ummihii jeeni. Way waa haatee baddee jeen duuba. Ati qabsiisaa lolaati jeeni. Odoo namni si gargaaru jiraatee jeeni. Hogguma tana dhagahee gurbaan Abuu Basiir jaaniin kuni beeke jee. Waan hafuu ganduman na deebisuu deemaan galteefi jeeni. Ka'eeti usee gaara bahe jeeni. Attaataa hanga dhaqutti ataa dhaqus seeyfal baari xarafa baar hanga dhaqutti jeeni. Ni jee duuba. Wayanfalitu minhum isaan harkaa baha ammaas Qureeshota harkaa bahee. Abuu Jandal ibn Suheylii ka gaafattootiis ni bahe akka baheettu hasbii keessaa bahee kute jeeboo. Abuu Basiir biraan ife jeen duuba. Heddummaatti qaama balaan itti. Sunis baheetuma amma wilii bara Abuu Basiir finciltoota warra keessummeessu ta'ee bara amma kanaa. Faja'ala ni seene jeeni. Nam tokkolleen Qureeshii irraa waa gadi hin bahu jeeni. Ka islaamahuu barbaadu jeeni. Abuu Basiiri galu malee gaaratti jeeni. Hamma jammaan hedduun nama 40 ol geessu wali qabamtutti jeeni. Rabbiin kakadhe jeeni. Maa yasma'uuna wilii jarri san waan dhagayan jee biciirin warra gartee maan tana naggadaa gaalaan yaa'u ta Qureeshii irraa baatee Shaamit deemtu illaa taraduu lahaa kara baanii irraa fudhatan malee saammatanii jeeni faqataluum isaanis gatan malee jeeni qabeenya guurratanii sanii ilaalu ilmaa fantasiyyaa ajaa'ibaa Isaanumaa keessa jira jeeboo. Irraa jiifatanii gaalaas guuranii tokko tokkoon gaara galchanii qalachaa meeshaa irraa fuudhanii nyaachaa jararraa gataa usanii ta'anii ilmaatu raahummaa bu'eef jeeboo gaara keessatti. Amma Qureeshiin karaa irraa citte naggada achi ba'an halaaka namni du'eetumatti gala meeshaa dhabanii cinqiin dhufte boo dubbii kam goona ta'anii marii ta'anii haa. Yaa boo ofirraa jara sanii isaa gaaraa galchu ka nagayaan dhaqe wilii haa nurraa taa'u amma nuti yoo nagayuma harkanne yoo ol dhiifne hoo shartii teenya san ee haa walii gala fa arsalat qureeshun akkasii qureeshiin ergatte jeeni Tunaashiduhu billaahi. Ta rabbiin adartu haala taaniin rasuula rabbii jeeni rahimummaadhaa jii yaa muhammad jedhan jee boo zulmiin gaafattoo dheengadda dalagan san fitinumatti taate bara ifumaa fitinaaf kaayani yaa muhammad jedhani Rahimummaa jii nutii kun walirraa dhalannee ni beekta jechuun seenan jeeboo ammaa. Lamma arsala. Lammaa arsala itti ergitu malee jaayya. Nurraa itti ergii gaaraa buusii jedhan jeeboo. Faman ataahu fahuwa aamin. Faman ataahu namni nabi dhufe fahuwa aaminu naa nagee harkatu jedhan duuba yaa. Arsala nabiyyu. Sallallahu alaihi wasallam. Nabiin rabbii akkasitti erge jeeni. Abuu Basiir faadhatti jeeni. Ayaadha akkasi gartee maan tana gaara buuse jeebo. Rabbiin olaanaa ta'e ni buuse jeeni. Wahuwa allazii rabbiin isa kaffa qabe eydiyakum harka keessan mu'mintoota baane. Eydiyahum harka kuffaaraa ankum isinirraa ka qabe. Weeydiyakum harka keessanis anum isinirraa isaan kuffaartota irraa ka qabe. Dhoqqoo laga makkaa keessa gaafattoo wal loltan jeeboo. Eeguma badritti isin moosise jeeni. Kuffaartota irratti jeeni. Oofigaa hattaa balaga amma ga'utti oofi alhamiyyata hamiyya kulkaa hamiyyata aljaahiliyyata Kulkaa gartee bareentumaatiin wal hin fixinaa jechuu jeeni. Kulkaan Qureeshotaa ni taate jeeni. Nam yuqirruu gaafattoon dhiifnee ni beeytanii miti jeeni. Nabiyyii Rabbii jaanii katabuutti hin dhiifne jeen duuba. Bismillaahi irrahmaan irrahiimis gaafattootti dhiisuu didanii jeemoo. Isaanii fi beeytii makkaa jidduu dhagaarratan jeemoo. نزلت في بسبب القوم الذين أرادوا من قريش أن يأخذوا المسلمين غرة فظفروا بهم فعفى عنهم النبي مسلم توتك أبو بربادن جي دغوتي مسلم توني نمل كاواني akkasumas nabiin firraa dhiisee fi jeefa nazalat ni buutee jeen duuba hayyee Rasuulallaan jeen. Ni jee jee. إن لله Inna lillaahi rabbiif taadha jee. 99 اسما Maqaa 99n rabbiif jira. 100 إلا واحدة 100 guutuudha illaa waahidatan takka maleedha. من أحصاها Kan yoo namni isii haffaze دخل الجنة jannata seenuutu 99 jira jechuudha malee maqaa rabbii 99 qofa jechuu miti. سبحان الله.